Nagian gabi. Walar kena. Amin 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 amin. Amin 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 ayyee. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoo kaleessa daa'ima sabboona egaa baduu isaatii wajjin qabatee viidiyoo maxxansine namoonni hedduu keessan sheer gootanii deeggarsa namummaa taasiftaniin ammaan tana sabboonaan maatii isaatii wajjin qajeelcha waliigalaa poolisii Dirree Dhawaa keessatti maatii isaatii wajjin wal quunnameeti jira jechuudha. Sabboonaan maatii keetii wajjin wal quunnamte? Maaltu dhagahame? Gammanne? Gammade. Duraan rakkatti turteemi? Mee poolisii keenya maalti godhe yeroo sanitti si qabee? Na qabanii tuma qaba. Warra keenya na fide. Warra keenyatti fide jechuudha. Saniifuu poolisiin ati kabadee fi maatii kee kasii barbaadatu wal quunnamsiisee jechuudha. Saniifuu poolisiin kun maal ta'uu qaba duroo? Umrii dheerachuu qaba. Umrii dheerachuu qaba jedhaan maashaallah umrii dheerachuu qaba. Saniifuu poolisiin namummaa yeroo jennu daa'ima akkanatti amma hammam takka daa'ima badee maatiin isaanii hammam akka rakkatan namni ilmoo qabu gochuudhaaf itti ulfaatu waan ta'e jecha. Saniifuu akka waliigalaatti ammaan tana daa'ima sana haadha abbaa wajjin sirriitti wal quunnamsiifnee waan jiru hunda qopheessee jira jechuudhaati. Inni ammoo adeera maal isaa inni sabboona? Adeera naata. Adeera isaa jechuudha. Maqaan isaa inni? Dachaasoo. Dachaasoo. Saniifuu inni adeera isaati. Mee dachaas ammaan tana daa'ima kana yeroo baduu isaa dhageessan miira akkamtii dhaga'amee ture? Wallahi oguu baduu isaa dhageenye lubbuun ni jira seenan. Amma oguun isaa hojii larkullee gammachuu guddaan na dhagahame. Yeroo lubbuudhaan dunii ijaan gana walni argiraa waan jiru tokko irra dhagahame baay'ee takka. Maatii rakkachaa turtan jechuudha. Takkaa qoonqoon eegan amma ijaa isaan harkee malee qoonqoon irratti hin gorre jechuudha. Hirriibaan ga'e iddatti illee rafne amma. Mee ammoo gaa'ee gagarte. Amma gaa'ee gaana isa ijaan agaree gammachuu waan hin jiru beeku jechuudha. Maaliif jennaan isin duuba diila kana laffaatanii faayidaa diila kana namumaa fiduuf jecha akka nuti wal agarru taasisuu fayyadaniif jecha wallahi laazim galanni keessan irraan dhumummaa. Galanni keessan guddaadha nama irraan dhumu. Akkasitti umrii rabbi isin adeemsisu malee waan hin jiru beekumaa innaa gammachuu keessa jechuudha. Baay'ee galatoomi. Mee haa ta'u maaltu dhagahame? Abbaa mucaan kun daa'imni kun jalaa badee jechuudha. Abbaa kee jennee. Abbaa kee jalaa badee amma abbaan kee sun jalaa badee inni kun rakkachuudha jecha daa'ima waan ta'eef baay'ee na rakkisee sammuu eegaa ture. Amma harka mucaa sana irra galatoonfadhee amma waajjira poolisiidhaa waan ta'eef guutuu isaatti amma seeraa isa ta'e hundee biroo dheeresee bakka rabbi haa ga'uun jedha yaadda isaanii hundee. Keenyatti daa'ima kana kaleessa dhimma kana biratti yookaan dhaabbannee baduu isaatii fi maatii wajjin akka wal quunnamuu qabu namuu deeggarsa mataa isaa gara miidiyaa gurguruu akka qaban kan waamicha dhiyeessaa ture jechuudha. Asirratti immoo gargaartuun inspektaraa Faayoon dhugaa rabbii nama guddaa galatni isiidhaan malee jechuudha. Isiidha daa'ima kana gara keenya hafite. Faayoo akkuma halee asitti viidiyoo waraabaa turte daa'ima kana maatii wajjin wal quunnamuu keessatti gahee leencaa taphatteetti jirti jechuudhaati. Mee haa ta'u maaltu dhagahama daa'imni kun maatii wajjin wal quunnamuu isaa wajjin. Nama baay'ee gammatee jira. Maaliif ani saada ilmaanii waan hin ta'eef jecha hanga inni rakkate isaa gangaa rakkadde anaaf rabbi beeka. Ilmaaniin qaba mana kiyyallee geesseetti ijoolleetti wajjinis wal barsiisee qaamarraa dhiqee qoonqoo nyaachisee hanga san naaf bakka gizee nama aaree harkee ana jalaa osoo so'uu dide baay'ee hedduun gammade warra isaati hojii wal harkuuf hedduu dasna jee. Poolisiin Dirree Dhawaadhaa yeroo mara namummaa waan jaamu dursee saniifuu reefu sabboonaan umrii dheeradhaan jaan jees jedhetti saniifuu du'aa tan ammoo nuti poolisii Dirree qofa osoo hin taane warri miidiyaalee hawaasaatiin sheer godhanii namoota hedduu bira akka dhaqqabu. Biyyoon sun dhugaa dubbachuudhaaf sa'aatii 24 keessatti nama 200 olitu ilaaleetu. Nammam takka namni ammoo hojiiwwan toltummaa kaaratti sheer godhaan qooda isaanii baachaa jechuudha jechuudhaati. Isin hundaa'u galatoomaa mee oguta akka poolisii Dirree Dhawaatiin waan takka jime. Baay'ee bisa oguta mee poolisii Dirree Dhawaa. Rabbuun riitin adeere. Amiin. Rabbuun hanga feetin adeere. Amiin. Umrii dheerachuu keessatti jechuudha barakaa guddoo jira. Galatoomaa.